Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan Oromoonni hundinuu har'allee walaloo gabaabaa akkasiniif qabadhee isiniif dhiyaadhee mata duree walaloo kanaa baga dhaladheetiin fiixaa teessan argee. Duuban nun deebisu ajjeechaa fi du'aan goota kumaan dhabnus kumaan bakka bu'aan falmaa itti fuftan sodaata akka malee akka abboota kennaa eboo lolla malee diinaan jilbiinfannu bannee banna malee. Jettanii falmattan gootan onnee guutuu osoo hin qusatin lubbuu boruduutu kaabaa fi kibbarraa qabsutti wal yaamaa gamtaan lafee cabaa ija itti jaamaa akka labsu gootan lallaba muddamaa. Mootummichi yakkaa labsii fedhe labsuu dhiiga dhangalaasaa lafee keenya cabsuu ajjeechaaf dararaan qabsurraa nu maqsu jettanii mul'isuun baatanii dhaadannoo daran naasiftanii cimsinaan murannoo. Dhiiga haawwan keenyaa lafarra lolaasaa ijoollee kikichuu dhiiga dhangalaasaa birrii fi sosobaan gumaa nuuf hin taatu gumaan warra du'ee dhiigaani kan baatu jettanii naasiftan warra shiraaf yakkaa harka cinna malee hin kenninu harka dhumna malee akka gaaf calanqoo duubattiin deebinu dararaa fi rakkoon ilmaan bakar waaree ilmaan afban mucee diinaan jilbiinfannu sodaan cabnee qucee ilmaan waaqoo guutuu kan aliyyii cirrii tasa irraa maqnu karaaf kaayyoo sirrii ilmaan taaddasaatiif kan dhagarii tulluu du'aan banna malee jilbiinfanneen bullu jettanii falmachuun ibidda qabsiisaa tooftaa fi tarsiimoon dina dadhabsiisaa malaafi tooftadhaan diina irra aanaa laattaniirtu kan jiruuf kabajaa kan du'eef ulfinna akka hunduu falmuu onnee isaa horatee akka lammiin deemu mataa ol qabatee sanyii bakar waareef sanyii leenjisootu isin keessaa marge baga dhaladheetiin fiixaa teessan arge. Sanyii aabbisheettu isin keessaa marge baga dhaladheetiin fiixaa teessan arge. Sanyii taaddasaattu isin keessaa marge baga dhaladheetiin fiixaa teessan arge. Eeboo isaa qabatee alaabaa fannisee yoo abbaan bobbaasu ilma isaa eebbisee haagiraraa galuuf aduwwii gombisee eeboo itti kennee oofee karaan gahee akka mirgaan galu diina lafaan dhahee dhiiraa fi dubartiin wal cinaa hiriiree abbaa fi ilmi xiqqaan wal cinaa fincilee muratee murannoon yoo ka'ee falmatu harkan kenninu jedhee yoo diina dhaadatu saba onnachiisee rifachiise ormaa warri meeshaan qabne harka duwwaa mormaa baga kiyya taatan baga keessan ta'e isin sanyiin kormaa. Silaa hawwii kooti faana kan kee dhahuun garuu carraa koo hin taane dirree gootaa gahuun carraa koo hin taane dirree gootaa gahuun haa ta'uti garuu isiniif lallaba isiniifan iyya si faarsuu hin dhiisu yoomuu afaan kiyya isin faarsuu hin dhiisu yoomuu afaan kiyya. Walaleessaa fi barreessaan ana fiixaa gootaati dhageeffachuu keessaniif galatoomaa.